Ijoollee sabboonaa wallisaa Oromoo jaalatamaa beekamaa Usmaayyoo Mooyyee Muusaati. Isin ijoollee miti bira siqa kam? Kennaa Waaqa guddaa, hortee abbaa gadaa, hangafa artoos, hangafa artistoota Oromoota hundaa, abbaa qabsoof aartii, walleedhaa fi aadaa, akkamiin ilmaan isaa roorrifamee gaddaa, akkamiin ilmaan isaa roorrifamee gaddaa. Takka maqaan dhooyne qarshiidhaaf dubartii, walleen isaa cufti dhaamsa guddaa qabdi, walleen isaa hundi dhaamsa guddaa qabdi. Fayyee. Siifleedha harki isaa darbatus hin dhabu, afaan isaatis damma kan beekee As dhadhamu. garagale, as garagale. Abbaa dhugaa saaqaa daandii haqaa, Usmaayyoo faarsuudhaaf jecha koon nan xiqqaa, Usmaayyoo faarsuudhaaf jecha koon nan xiqqaa. Dhugaaf jedhee ka'ee mana sarraa ba'ee mudhii isaa hidhatee roobaaf caama keessa tabba dheeraas ba'ee. Achi qabii irra. Harkaanis dhukkaasaa, afaaniin weellisaa, saba rafe kaasaa, qabsootti hiriirsaa, Usmaayyoo warra maatii isaa yoo maqaa isaanii kaasaa. Ati bar nama guddaa, ati bar hayyuu guddaa, abbaa aartii Oromoota hundaa. Isa lubbuu wareegee seena kufe kaasuuf ilmaaniif saba isaa roorroo keessaa baasu. Kan walaloof yeedaloon isaa diina, diina garaa raasee saba rafe kaasu. Sabaaf jettee dhuftee, sabaaf jettee duutee, dhalli kee akkamiin rakkoodhaaf mataa raasu. Kuni nuuf xiqqeenya, kuni nuuf xiqqeenya osoo nuti jirru abadan ilmaan kee dhabaaf ija Ali, hin hiru. Ali. Ali. Kan inni nuuf du'e, kan inni nuuf du'e ilmaan isaa Ibsa, dagannee, maallaqa kana kaasii Usmaayyoo bobboo maal keessa. nuun jedha laata osoo carraa Hiikkatti argatee al tokko moo? gaafame. Hiikkatti moo? Irraa gurra. Kan nuti dhala isaa dirree irratti ganne, Kottoo. kan nuti dhala isaa dirree irratti ganne, nuti yoo maal qabna deebisaa osoo gaafatamne, nuti yoo maal qabna laata deebisaa osoo gaafatamne. Artii Oromootiif, artii Oromootiif galma guddaa Nama suuta suutaan. ofiif teessee bakkee, ofiif teessee bakkee sirraa nyaannee dhugnee nurratti Tara taraadhaan salphee dhaabbadhaadha. Ofiif teessee Tara taraadhaan, tara taraadhaan suuta suuta jechaa. Maame. Oh, deemseen. Deemseen, deemseen, deemseen. Waan tana sirrii waraab. Artii Oromootiif galma guddaa ijaartee ofiif teessee bakkee sirraa nyaannee dhugnee nurratti agabdee, har'aa miti kan kee, har'aa miti kan kee, duuba deebinee seenaa yoo ilaalle barakka bineensaa Salfii qabadhaa, salfii qabadhaadhaa suutumaan. Barakka bineensaa Asitti zaamaa akka waliin goone kaanaa wal jala uu. Barakka bineensaa. Hiriiraan, hiriiraan, hiriiraan. Kan inni nuuf du'e ilmaan isaa dagannee, Usmaayyoon maal nuun jaalaata osoo carraa argatee al tokko kaafame. Kan nuti dhala isaa dirree irratti ganne, nuti yoo maal qabna deebisaa osoo gaafatamne. Artii Oromootiif galma guddaa ijaartee ofiif teessee bakkee sirraa nyaannee dhugnee nurratti agabdee, har'aa miti kan kee, har'aa miti kan kee, duuba deebinee seenaa yoo ilaalle. Artii Oromootiif galma guddaa ijaartee, artii Oromootiif galma guddaa ijaartee ofiif bakkee teessee sirraa nyaannee dhugnee nurratti agabdee, har'aa miti kan kee, har'aa miti kan kee, duuba deebinee seenaa yoo ilaalle barakka bineensaa lubbuun adamfamtee osoo harka hin kennin, osoo abdiin murin bara meeqaa turte. Ati guddaa keenya, hundaatu si beeka, seenaatu si hima, ati guddaa keenya. Hundaatu si beeka, seenaatu si hima. Obboleeyyan gargaarcha adda cituun qabu. Adda cituun qabu, wal malee maal? Ijoolleen tun haadha abbaan qabdu, harka keenya malee waan biraan qabdu. Gariin isaanii ammumaa waan dhukkuba. Saba keetiif jettee, saba keetiif Harka jettee diriirfadhaa. Tabbaa fi gaara meeqa ceetee, rakkattu sobsitee, bornaaf darba jettee, bakka yaaddi osoo hin gahin biyyeen maaf nyaatamtee? Bakka yaaddi osoo hin gahin biyyeen maaf nyaatamtee? Silaas maal goonaree? Silaas maal goonaree? Waaqaanis hin lollu. Idduma idduma ciiftetti waaqni siif haa tolu. Daandii ati baaftes saba keetiif Rabbiin haa tolu. Harka diriirfadhaa. Qarshii 5s haa ta'u, 10s haa ta'u, 100s haa ta'u, 2000s haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, gargaarsi xiqqaan qabu. Ijoolleen tun nu malee homaa hin qabu. Usmaayyoodha inni dagatamuun ta'u. Usmaayyoodha inni dagatamuun ta'u, Oromoota qaba. Kennaa Waaqa guddaa, kennaa Waaqa guddaa, hortee abbaa gadaa, hangafa artistoota Oromoota hundaa, abbaa qabsoof aartii, abbaa qabsoof aartii walleedhaa fi aadaa, akkamiin ilmaansaa, akkamiin ilmaansaa waa dhabaaf rakkataa, akkamiin ilmaansaa waa dhabaaf rakkataa? Takkaa maqaan dhooyne, takkaa maqaan dhooyne qarshiidhaaf dubartii. Walleensaa hundinuu dhaamsa guddaa qabdi, walleensaa hundinuu dhaamsa guddaa qabdi. Biifleedha harkisaa darbatus hin dhabu, afaan isaatis damma kan beekee dhandhamu. Abbaa dhugaa, saaqaa daandii haqaa, Usmaayyoo faarsuudhaaf jechoonni koo xiqqaa. Dhugaaf jedhee ka'ee, dhugaaf jedhee ka'ee, mana sarraa bahee, mudhii isaa hidhatee, roobaaf caama keessa tabba dheeraas ga'ee. Harkaanis dhukaasaa, afaanii weellisaa, saba rafe kaasee qabsootti hiriirsee, Usmaayyoo warra maatisaa sayoon maqaa kaasee, Usmaayyoon warra maatii isaa sayoon maqaa kaasee. Ati bar nama guddaa, ati bar nama guddaa, ati bar hayyuu guddaa, abbaa artii Oromoota hundaa, isa lubbuu wareegee seenaa kufe kaasuuf, ilmaaniif saba isaa roorroo keessaa baasuuf, kan walooloo fi eedaloonsaa diina garaa raasee saba rafe kaasu. Sabaaf jedhee, sabaaf jettee duutee, dhalli kee akkamiin rakkoo mataa raasu? Kuni nuuf xiqqeenya, kuni nuuf xiqqeenya, osoo nuti jirru abadan ilmaan kee dhabaaf ija hin hiru. Saba keetiif jettee tabbaaf laga gaara meeqa ceetee, rakkattus obsitee, bornaaf darba jettee, bornaaf darba jettee, bakka yaadde osoo hin gahin mara maaf si nyaatte biyya? Silaas maal goona ree? Silaas maal goona ree? Waaqaanis hin lollu. Idduma ciifteetti waaqni siif haa tolu. Daandii ati baaftes saba keef haa tolu. Sosso harka diriirfadhaa, obboleeyyan, harka diriirfadhaa. Artii walleedhaa fi aadaa. Abbaa qabsoof artii walleedhaa fi aadaa, akkamiin isaan, akkamiin ilmaansaa roorrifamee gadda? Abbaa qabsoof artii walleedhaa fi aadaa, akkamiin ilmaansaa roorrifamee gadda? Akka maqaan dhoyne qarshiidhaaf dubartii. Walleen isaa cufti dhaamsa guddaa qabdi. Walleen isaa cufti dhaamsa guddaa qabdi. Biifleedha harkisaa darbatus hin dhabu. Afaan isaatis damma kan beekee dhandhamu. Abbaa dhugaa, abbaa dhugaa, saaqaa daandii haqaa, Usmaayyoo faarsuudhaaf jechoonni kootidha. Usmaayyoo faarsuudhaaf jechoonni kootidha. Dhugaaf jedhee ka'e.